Gasti ergattee ol seentee yaada kee kan nattaasin jechuu kiyya brother. Dhiifama rakkoon qabu. Baay'ee rakkina qaba baay'ee. Singallee wanti nuti irraa haasa'aa jirru. Singallee mi? Ee naan galle. Makkushtanaatu heerume maal jetta asirra dhaamsanii qabda makki horoo. Wayii dhiyeenya kana heerumte moo wayii jechuun waan waan garuu haaraa jechuun guyyaa keessa ta'e tullee na fakkaatti. Usaa. Lakki, no, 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 no. Haaqaan falma taanaan deebisaaf takkitti sanii, sorry, noof kolchi. Akkami seeta Nasraddiin, maqaan keettillee Nasraddiin ja'a. Amma maayikii yeroo tun duraan wal jaalachaa turan, eega wal jaalachaa turan, wal jaalachaa turan, bakka aruusa goonaa fi aruusa goonaa fi innillee bakka jiru sanirraa karaa Itoophiyaa kutee, eega karaa Itoophiyaa kutee mana isaanii dhaqe, mana maayikii Ooroo dhaqee agaranii, maashaallah, mabruuk jaanii. Amma ifana deebi'ee biyya isaaniitirraa ilaa Kaayirootti manni qopheeffamee, manni hundi qopheeffamee, bakka wanni aruusatti godhan hundi qopheeffamee, bakka achuma dhufnaan aruusni ta'e jechuudha. Waan akkanaatirra jira saayiba kiyya. Dura wal jaalachuu turan. Eegas amma aruusa godhu jirra. Amma aruusa godhu jiran. Ibsishaa asumaan na of kolchiiti. Makki horootii fi ibsaa wal fuudhuu wayammaa ije. Koo obboleessa kiyyaati, fakkeenyaaf mee dhiifama malee naa godhi, akkuun silaalu nama musliimaaf fakkaata. Namni tokko wal jaalatee fi nikaa walirra baasuun takka namni wal jaalatee wal fuudheen jaamu bar asii galu. Nikaa waan jaan san sadeen rasuulaa gardeemi sadeen san irratti darbate amma adda asii baatu. Amma akkasitti irra darbate amma. Sirri garuu waan kana yoo sirri itti garuu naa galchuu keetillee galatoomi. Garuu sanum ta'e akkaan miidiyaa kanatti, social media kanatti argachuun fuudhee jira bakka midhaan kanaatti yoo beekee hanga qaama akka haadha fuudhee. Yeah. Nasraddiin duraan ni jaalate malee hin fuune, wallahi duraan ni jaalate malee hin fuune. Waa'ee bara ammaa Amma si haaromsi waan irratti darbate jechuudha eega mana isaanii dhaqe. Sadii bira ishee moo kana ishee jirtan. Lakkii. Gurbaa galaaf hin jiru boo, waan biraa waan haasattu nun deema, isa galaaf hin jiru, waan biraa sun jira. Maal jechuu barbaadate boo? Amma inni qaalufte moo maal jechuu, maal jechuudha? Yaasoo inni akkana boo dura baasa nama akkana kana. Saahiba kiyya, laal, xiqqeenyaaf dhagaan bubbee fuune jaaniiti caa nama gaggaarii gartee nama xiqqoo sirra bilchaataa dhaqee yoo biyya jiraatte, yoo biyya namaa jiraatte nama siqiiti namaa hojii jiraadhu xiqqishoo dhiifama. Ayyee, rakkina qabutti ufaa calli dhageeffannaa ayyee. Special. Sorry, no kolcha. Amma fakkeenyaaf namni yaadni namaa kun namaan galle kan isa gubbaa jiru ijoollee amma waan nuti dubbachuu jiru tana fudhachumattuu hin jiru. Waan isaa oli nama san dubbii isaa seenti malee nuti dubbummaan teenya tun laal fudhatamaa hin qabdu, cinuma kutu jirti. Uuma nuti yeeyyuu jirru Boo kana kiyyaa qubaan qabu. fuudhu jira hin beekni ool. Kiyyaan qubaan qabu, ijoollee hin beeku, nama namchaan ibsishaa fi maakii waan jedhu yoo har'a dhagaye. Gurbaan qubaan qabu har'a dhagaye, maqama kana yoo har'a dhagaye dhiisa dura galee harafu. Hai. Hin beekni ani gurra kana garagalfatee karaa duubaa kana uffata na fakkaate yoo kolchi saayiba kiyya qaali yoo na dhageessellee dhiifama wajjiniini waan dubbii nuti siin jechuu jirru fudhachuutti hin jirtu, nama nu sii olii san bira dhaqeeti xiqqasho biraa oduu as fudhadhuuti nu bira deebi'u fooloo godhadhu. Akkasi warreen itti aantan, Nuraddiin, maayikii irraa fudhadhu. Waalaikum. Assalaamu alaikum. Mootii irraa qabadhu, Nuraddiin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Yeeta akkasiitiin sagaleen yoo jiraate an keessaas qubaan qaba. Keessaas qubaan qaba jechuu barbaadeeti addaa isin baatee jirti. Sanumaan irraa mabruuk jechuu barbaadee waa tokko carraa naa kan. Akkana. Ayyee. Ayya. Ayyee saba kana lafa bar guyyaan irraa ayyee bar guyyaan irraa guyyaa gammachuuti guyyaa wal halaaleffatan ilmaan islaamaati kan duraan addaa turan halaala ta'anii arra walitti dhufanii ijaan wal arguufi makki yeroo takkitii gara laaftuu namaati ishaa koo bar leenca fakkii namaati mabruuk arfa mabruuk baganuuf gammaddanii baarakallaahu kuma warra alaikum rabbiin isin haa godhu warra fe'atu yaaboo hoggaa koma bar jaalalti isaanii yaaboota addaati halaala ta'anii hedduu wal jaalatanii teekistii addaatiin garaa warraasanii akkana jechuu yaaboo miira keessa wal galchanii. Na dhagahi makkitoo siifin himaanii akkaan keessa jiru nan garree ati ijaanii hoggaan ijaan si harka miira keessa gala kunoo barkiyya qaamnini onneen na dhootaa ijji imimmaani yaa makkiitoo meenatti hin callisini hedduu si jaaladhan yaa habiibtii tooruyi hedduu si jaaladhan yaa habiibtii tooruyi gachiisuu sirriibni jiru yaa ibsaa koo onnee na fuute ati waan dhalannee wallee barsamii tanaa gabbuute baay'ee namatti tola haala amalli keeti yaa ibsaa koo siin baana keessa dhaloonni keeti baay'ee namatti tola haala amalli keeti yaa ibsaa koo siin baana dhaloonni keeti yaa makkishaatoo ati huccuutooti barta gaafa qabbanaati si uffadheetiin rafa guutuu qaama kooti fudhadhu naatu siiranne yaa boolubbuutooti yoo tu si hanqattees an siiranneetiin jira bar guutuu qaama kooti yaa ibsaa koo leenca haati deesse jaalala qabu onnee too nama deesse garuu hireen jireenyaa addaan nu fageesse wachila guyyaa tokko rabbiin walitti nu dhiyeesse takkuma ijaan si harkee onnee too qabbaneesse takkuma ijaan si harkee onnee too qabbaneesse yaa makkii too anarraa fagoo jirtaa barkunoo halaala anarraa fagaattee jiraattus halaala onnee too keessa siif jaareen jira mana jaala guutuu naaf dubbisi onnee too banadhu keessa naaf shubbisi mee humaa sodaatiin takkaatti dhungootti gadhiisi ibsi shaakoo asiifin dhaladhe ati onnee too gubbatti jaalalaan shuumamte yoomuu qabeenyaa sin jijjiiru as sodaa rakkinaati waliin nama taane borqonanii harkinaati obsaan eeggadhu Mee hamileen mee hamileen mee hamileen hamileen irraatti godha hamilee. Si dhiifama. ما شاء الله تكبير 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 ما شاء الله تكبير تكبير ما شاء الله والله ما شاء الله ما شاء الله نور الدين ربي سر عجالته سين جنة thank you so much thank you so much thank you so much أكاس ربي سر عجالته والله قالي hedduu takka naa galatoomii siin jaa wallahi wayi wallahi wani irraa achi facaafte wallahi wani irraa achi facaafte wallahi akkasii umriin areeratu inshallah Jennaan dhiifama ani fifuu ishi dhiifama shamarraan na qaqqabe ani akka mataa xiyyaatittu ifiifuu walaal wallahi amma giseen waa'ee isaan ummataanii keessa miira keessa galee abbaa akka dhuunfaa xiyyaati jechuudha abbaa mana kanaa hedduu takka galatoomis jechuu barbaadaati. Abshir thank you wallahi thank you wallahi nurajin galatoom. Bakka ayyee rakkoon qabu irra nu deebi bakka irra nu deemu mee waraaba Oromoo waraaba namni 32. Way shabakaa keetti dadhabaadha. Ibsisha akka gootu shabakaa isaa dadhabaadha waan ta'eef shabakaa sirreeffatee taragaaga'ee sagalee kana fuunee Bakka gadhiisna jiru. akkas bakka shabaka sirreeffate inshallah shabaka silki dhagaamutti jirru Nuraddiin dhagaamutti jiru Amma sagaleen tigirti amma. Amma ni jirtu kun amma ni Ammoo amma ni jira. Ni jira ni jira. Ayya. Yaa ayya. Yaa makkii ooroo yaa makkii ooroo bareedduu morma maallaqa bar yeroo si ilaalamu nuuraatu sirraa baqa nuura sirraa baqu dargaggootaaf ol dhaqa dargaggoonni simannaati hundi hallayyaa wal naqa namni miidhagina keessan arke seessaan galee mataan lafa dhaqa aannan biyya makkii ooroo jirtu bar gammachuu malee dabbaramuun hin jirtu antanaafin iyyadde yaa rabbii koo bakka ishiiti jesan akka umrii naaf tursiiftu maganii yaa maganii saree abbaa jala deemtu dhabani nuti dubartis qaqashti qabna mee kottu ija laal takka makkii ooroo sanii makkiidha jechuun bakkoota akkanaati azeeba qaxaleedha xiqqoo huntotaati tanamuu jaalatu naaf fuudha jeeti ammoo garuu isin haqaan beeki tanuma ibsishaati isiniif hin daraarina. Matiyya makkii bara ammaas akka bilee tuttu. Shabahaa qaqqabu jira. Aboolee fakkii namaati takkaa sodaateen beeku. Ibsisha niitoorkii Ibsaadha jechuun bara yaaboleen fakkii namaati. Itti ofi bakka ofi. Ibsaadha jechuun bar ibsaadha jechuun ibsaadha jechuun bar leenca fakkii namaati takkaa sodaateen beeku ammaas ilma namaati dhugaatitti meesoo jira illaa dhumaati ati jaalannaan si gorate inni obboleessa isaati yoo ati jibbitee dantaa siif hin qabu suma gata booka qoshaashaatti kanaaf ibsaa jaalachuun ta'uu qabna bati nama dhugaati kanaafuu ibsaa jaalachuun ta'uu qabna badu dhugaati dhageessiifin Allahu Akbar. Gana obboleessati guyyaa hamtuu sirratti agarees suma balaaleeffata ati gana qabdu yaa gadi galoo namaati kanaafuu if dararuu hin qabdu yaa gadi galoo namaati ibsaadha jechuun balleenca fakkii namaati jaan kanaafuu irraa dhaabbadhaa yaa warra zabanaati jechaan narraan tuttuqina makkiin gara laaftuu namaati jaan ahii yaa gadi galoo namaa yaa ilma namaa jechaan makkii tuttuquuf karoorfatte sa'aatii inumaa ani sin beekne sa'aatii dhugaan jaldeessa moo namuma mee yoo dhugaa sanii nama taate odoo ibsaa fi makkii tuttuquun taane itti yaadi waa xiqqumaa jaan. Allahu Akbar. Maashaallah maashaallah. Rabbi sirraa jaalatu wallaahi. Allahu Akbar. Maashaallah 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 maashaallah. Rabbi sirraa jaalatu Nuruddin kiyya thank you. Ati bakka waa hundaafuu keessaan raqama keenyaa barreessi. Amma jaallu Abshira abshira. nu bira jiraachuu qabda. Shabakaa keessa reeffachuu qabda immoo kana. Nuruddin fooloo si godhe fooloo naa deebisanis. Inni ta'uu qaba har'a. Ayya ayya siifin deebisan dama. TikTok yoo naariya warra jala gitanillee fooloo na godha. Fooloo godha warri as jala mitiin godha isiniif deebisa. Fooloo godha. Isin hundi keessanuu fooloo walii deebisa martuun hundi keessanuu fooloo walii deebisa. Mee isin hundinuu fooloo godhaani fooloo godhaani. Dhibba lamaa fi saddeettamiin jettani. Jalqabaati itti ergadha Oromoo biyya qaqqaale. Suufa Salaam alaikum barakaatu. suufa muranna boohay maa taap taap goonaaf miizeen suufa sirreeffannee shaa shumbaa jennee shittoo illee taatu bitanne shittoo nu lachuu hin qabna faa goona amma sargii namaa deemne. Amma amma dhageeffadhu siif himaati. Nama dhibba lamaa fi Ayyaa. soddomii takkaa nu dhageeffate jiraami. Amma guyyaa kana bee. Kana beektaa. Nuti si baruu fadha si baruu feenaa footoo si as baasu qabdaa footoo seen agarree as baasu qabdaa jaani beektaa. Akkas naan ji'a turan anallee guyyaa liibireet akkas naan ji'an. Ani kun asiin baasa ammallee asiin baasa kun kun anuma an Mee mee mul'atu jiru. Hin mul'atu mul'atu. kun anuma laafuna. Oh my God. Maasha Allah. Mabruuk abbootummaan sargii qophooyte. Wallaa kun ana. Maasha. Atillee sargii qophooyte maasha. Wallahi hayyu. Inshallah hayyu ajaa'ibatu wallahi. Dhugaastuma. Wallahi Hayyuu amma ajaa'ibaati. isaa kana bakka itti ol beekna akkaawuntii biraatiin ol beekna maashaallahi Akkasi wallahi maashaallah inni kun nama hayyuuti wallahi akkasi jetti ergadha Oromoo ergadha. Hayyuudha nama ajaa'ibaati. Haga tare nama na quunnamin. Haga wala haga tare nama na quunnamin wallahi. Nama 214 jettanii itti ergadha yaa Oromooti. Ayyee nama kana nu jajjabeessa ibsi falman haqaa falmannaa kana nu jajjabeessa nama Amilee nu dhugaa godha rabbii amilee nu dubbatee godha. Mee qaqqabaatti diimaa Ani si ergee jira. Qaqqaba qaqqaba Si ergee jira naa deebisi haqaa falmannaa naa deebisi ergee jira nu deebisi nu si ergine jira naa deebisi naa baay'ee si ergee. Ammallee wanti sun jennu ammallee dhugaa jirtu sana gadi hin dhiisin dhugaa amma qabatte sana gadi hin dhiisin ittiin du'i dhugaa sitti hima dhugaa yoo qabatte gadi hin dhiisin ittiin du'i dhugaan tu si fayyaddi sirraa bareeddi ati nama Akkasi haqaati Oromoo dhugaa rabbii ergadha tasgabee ergadha wallahi warri nu jaalattan warri Oromummaa walii qabnu. Kanaaf kanaafiyyuu ati amma onnee nama tokko keessaa hin dubbanne akka mataa keettan onnee tiyya keessaa dubbatte onnee obboleettii tiyyaa fi onnee obboleeyyan kee hundaa keessaa dubbatte dhugaa rabbii sitti himan dhugaa namaa cabsuun bu'aa qabu dho'isuullee bu'aa qabu. Ijoollee shamarranii teena as keessa jirtu jechuudha shamarran teena as jirtullee ta jala jirtullee ta bakka biraa jirtullee of eeggannoo godha bakka jirtanitti dhaamsi inni isiniif dhaame kun dhaamsa abbaa fi haati kan keetu dhaamsa kaas hin dhaamsu dhugaa sitti himan dhugaa dhugaa rabbii gabbuusa sitti himan. Kabajaa keetiif kabaji sharafa kan kee eeggadhu yoo ati birri shaniif sharafte namni birri lamaan si sharafa yoo ati birri 200f sharafte namni birri dhibbaa si sharafa sharafa kan kee guddisi doorana sharafadhu ishii si haa galu galatoom. Galatoom galatoom thank you. Hayyee warri amma ol seentan hayyee haqaan falma dubbadhu hayyee dubbadhu. Rakkoo qabu carraa haa dubbatan namni kun hundi akka waan carraa eeggatu na fakkaatti haa dubbatan rakkoo hin qabu. Carraa hayyee hayyee Nuraddiin dubbadhu Nuraddiin Nuraddiin.